بسم الله كده ايه كده هذا الله دكتور السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أمة الحاج نجا فيما خيثني جرتو جباتو يا جماعة خيرنا يا أمة الحاج أكم نجو مامي أنا دكتور أكوكم باين سيادة نما تكون العلاج تربة فيما مامي نجا يا أمان يا أمان يا شني يا شني شنتمه أنا قلت أسي أركيزه ترشي أركي كون جل كم يا جل كاميرا على بنو يا أمان دايما بوي I'm so sorry والله نايس sorry سلاتي فيسبوكي دكتورة وانا نقولني ها فيسبوكي دكتورة ها follow ngone silati facebook ni kan ke guya ngomate guya nonni ramal mal jega inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mali mali bare senare anabe nama doktora follow ngora ne jira subhan wallahi kun odu gaddati yani nama follow ngore harbu dalaga dan mungkin ini ma dai ma kudisi at facebook le lalini akam nagu ma faya kesani video kana wala share goda mana mucha ujolle shan argate tanjira ya facebook ara ergaba de ture asmanu akka isiniti debu share goda ma sha Allah tabarakallah wallahi wanna magadi so ga mana ma ko fa share gore video kana hundi ke tan share goda dafati dimma important yabdu gara facebook kana fide tere ga wana share goda share ma gore ko ma gore anu kijit لك موجولة ما أنا مدام سو كنا كجيبوا هيك قلت بدامه لا لازم أباو يولة شني تين كجيبي أوكي ما أنا ويا أباو يولة شني جران دكتور يارا زيارة وفاني إزيجا أبو نايف لكن أبدي أو رطوبة له شهر قول أهون دكتور ترى دكا أجري إما ويت نفيده أنتو كأقويا دفع أجندة كيف تأجر والله حواسك كنا isin malee gaddas gammachus wanna itti himannu hin qabnu alhamdulillah ijoolleen isaa xixiqqooleen gaafra ijaani mudhane sun kun mucaan fuudha gaheera ijoollee shanaffaa keessaa tokko fuudha gaheera hunduu fuudha gaaniiru intalli illee heeruma geettee jirti yoo intalli kisaaraan qabdu arsenaala waan taateef አንድ ሚሊዮን ወንስ ምናምን ትሸጣለች ልጆቹ ደግሞ አከስማ ኮሜንታል ሚሊዮን አፎኑ ሰንሄሩምቱ ujolle kanatti fuudhuuf immoo mileen afnuusa nuusa barbaachisa ujolle kun ujolle oromooti naayif callisi nuti waa'een ujolle shaniitu nu rakkiseen al abu shaklan نراسي ما سير kaamtii tokkollee asitti na rakkisaa jira naayif iyyaa jira ujolle isaati miti ijoolleen isaa muktarama shanee waan ta'aniif muktarama ijoollee biyya bulchitu ka biyya diiguu dadhabne asiin abdii kana kabiyya diigu ka abdii kana malee كايثاني نجايا أباو كل وادني جابابومتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أبوليوانك يا كم نجا فيا كيسني نم نزيد ترى كون أمان حسين جرما أبا وجولشني مجا باتي مراد دورا وجولة لكو ربي شكل نفيم كون هريا ذاتي أبو نايف وكين أبديدا أنا ذلا قرّا شكيثني بيتني erga miidiyaa facebook kana fayyadamuun isa xiqqoo bubbuleeyyu boqonnaa argatanii kennuu eegale maaliif hundi keessan yeroo an gara facebookaa kana dhufu hin yaaddoftan yaaddoma kana jalaa ummanni kun haa ba'uu jedhe dhiise wallaahi yoo allaabii dhufu kadhattuu dhufe jettan bakka birrii nu gaafatuu dhufe jettanii waan yaaddoftaniifi aboo ummanni kun boqonnaa haa argatu jedhe isinirraa hafee tureeyyu isinii galee garuu rakkoo nama hambifne jira rakkoo nama hambiftu jira so amma gabaabumatti obboleessa kenna amaan Huseen abbaa ijoollee shanii gaafa duraa yuutuubii xiqqaa wayii banneefi turre yuutuubii sanillee ilmaan isaatiin haa guddifatu jennee jajjabeessaa turre hundi keessan sheer gootanii hundi keessan sabskiraayib gootanii fi yuutuubii waan akka 300 isinitti himate kara 910 jalaatiin 9,100 wayiin geettanii fi turtanii isatu ijoollee nama guddisuu dhabee irra dalaguu dhabe malee waan ilmoo ijoollee shanan keessaa tokkodhaan nan hin bituun geettanii fi turtanii namni yuutuubii sabskiraayibii 5,000 qabu 10 qabu
yoo seenan irratti dalagee kiraa manaa leetaatu homa irraa cufaa fi so ifaajee teessaniif ifaajee isallee akka carraa ta'ee karaa hin beekamneen akkuma dhiyoo kana yuutuubii nama garguddaaf haak jalaa godhani yuutuubiin isaa harkaa ba'eera amma qilleensarraayyuu dhabameera duraaf jalaa hatamee keessaa darbanii amma immoo onlaayinii irraa hin jiru guyyaa 4 guyyaa 5 naannessaa turre deebisuuf hin dandeenye obboleessi keenya mucaan dhalataa sixxee ka yeroo baay'ee afaan amaaratiin oromoo fi tigree sagalee ta'u yuutuubii sa'aatiin guutee jedhee ka sabskraayibii 2000 qabu tirfii wayii kenneefi ture linkiin asirra jira ammaa fi viidiyoo isaa irratti poostiin goone viidiyoon jala jala kan jiru mucaa yeroo baay'ee waan poolitikaa homaa haasaya yaadichi isinii ta'uu dhabaa isinii ta'uu dhabuun mala viidiyoon amma duraan poosti godhe maammee sixxatu poosti godhe fedhu balxaginaa arrabsee fedhu abaa'oo arrabsee fedhu kafaa'oo arrabsee tilmaama isaatiin maammee poosti godhaa ture isa kanan ilaallatu yoo viidiyoo san balleesse sa'aatii jalaa irrata sabskraayibiin isii 2000 sa'aatiin guuteefii jira kanaaf obboleewwan kiyya amma dhufnee waan aannanii bitaa fi kiraa manaa irraa kafalaa isin jechuurra linkii gubbarraa kan maammee sheer argillat yoo maammee mizisirro yaallau amma kiraa manaa irraa kafalaa isin jechuurra yuutuubii sabskraayibii 2000 qabu ka maammee silxee isaa kenne kana linkun gattuudhanii sabskraayib godhaa fi borurraa viidiyoo inni itti hojjetata sabskraayib tolchaa fi viidiyoo isaa laala fi yaada filaan wanni hedduu wanni waa'ee poolitikaadhaan nama haasa'u miti akkaatuma ijoollee ofii wajjin jiru ijoollee itti qaban ijoollee shaniin kun immootu guddisuun hagam ulfaata homa kanaa fi akkaataa ijoollee itti guddisan waan akkasiitiin haasa'a nullee yeroo tokko dhufnee yaada kennanna tokkoon faratti yuutuubii linkiin asirra jira sabskraayib godhaa fi guddisaanii lammaffaa irratti immoo ijoolleen kun erga dhalatte baatii meeqa amma baatii 7 erga dhalatanii yeroo isin dhalatte sani namuu waan qabuun abbaan rabbiin laaffiseef gargaareera kun yaada kiyya kan dabarfachuu barbaadu inni ammatti ka barbaadu yuutuubii isaa sabskraayib godhaafi ijoollee isaatiin du'aayii godhaafi bira dhaabbadhaani viidiyoo kana sheer godha isin galee sheer godhaati waan yoo dhiisatin rabbi haa guddisuufi mucaan kun osoo oromoo ta'uu baate miidiyaan irra isarraa hin haasofne jiru nuti waan oromoo taaneef wanni kennu hundi qaqqabaadha nama lakkuu lama sadii argatu miidiyaan hundi olii gabbu ta'e inni ijoollee shan argate namni irraa miidiyaan isa waa'ee isaa dubbatan jiru namni waa'ee isaa gabaatan jiru aktiivistii waa'ee isaa uummata gurra buusayyuu hin jiru muraasa nama xiqqoo namummaa qabu malee isin galee kanaafi tokkoffaa irratti linkii asirra jiru kana tuqaatiniin kun mata duree nu haasa'u nurra jiru kana tuqaa yuutuubii isaa sabskraayib tolchaafi lammaffaa irratti akka namni hunduu dhaga'ee viidiyoo ergaa keenya kana dhaga'ee sabskraayib godhu viidiyoo kana sheer godhaafi viidiyoo kana sheer ka gootu faanaafi miti abdii fi miti amaanii fi iyyuu miti ijoollee isaa sabiyyii tana ittiin guddifachuu barbaada ilmaan isaa tun ilmaan keessanii jechuu barbaadeetti kanaaf waan akkasii godhaani lammaffaa irratti immoo ijoolleen tun erga dhalatte baatii 7 fixuuf deemti yeroo isiin dhalatte sanii waan aannanii bibbitattu haga isin dhoofnu namu waan dandeenyu gargaarree jirra ergasii baatii 7 mana kiraattu jira aannantu jira haffaazatu jira guyyatti yeroo takkatti gimmaasha darzanaati haffaaza tokko itti jijjiiruufi gimmaasha darzanaati ka itti jijjiiramu isinii galee fakkeenya isinii fudha darzaanni firii 12 yoo qabatu yeroo tokko qofa jijjiiru gimmaasha darzanaati lammata guyyatti biyaansi darzana 2 dhumare yookiin tokko dhuma jechuun 2 3 dhuma isinii galee kanaafi baay'ee rakkisaadha ilmoo 4 guddisuun baay'ee ulfaata takkittiin haga nama maraachitu warri ilmoo qabdan hin beektan isinii galee soo kanaafi sanirraan ummootu haadhallee garaa keessa dhukkuba isinii galee haadha ijoollee waan miidhamara turteefi garaa kana keessa dhukkuba mana yaalaa deddeebi'aa jirti shekliin namallee hin himaa mucaan kun fuulli isaa akkanan turre gaaf duraa amma fuula isaatirraa qara'uu dandeettanii waan kanaaf yaa obboleewwan kiyya osoo dagatuu baannee haadha warraa isallee dhukkubaa jira mucayyoon ilmaan 5 garatti baataa turte amma mootu sanirraanuu garaan miidhamee handhuuru garaan kun dhukkubaa jira kanaafi abbaan rabbiin isinii laaffisee
heloo osoo jettaniini wama aannanillee hin bitatu haffaadhallee hin bitatu haadha ilmaan shanii kanallee haakima geeffatu osoo dirqiin dhuftee hin boonne jechuudha osoo dirqiin dhufuuf deema dirqiin dhuftee isinitti hin boonne osoo ammumatti ufiin beeytanii walii beeyne bilbiltanii fi lakkoofsa isaa hin qabdanii haaloo jettanii linkiin jiru linkiin gubbaa kana jira warra hin jiru jettaniif immootu abdi koomentii argilaacha. Linkiin koomentii irratti hin tuqamu barkanaa fi warri linkii wanti hin jedhin YouTube keessa seentanii Amaan Indasiifuu faamilii yoo jettan subscribe achirraa gochuu dandeettan. Search yoo gootan jechuufi hin tuqamu barra koomentii jalatti yoo linkiin koomentii jalatti hin tuqamu jedhaa jiranii. gubbaa kanarraa liibiraan tuqama keessaa baatee gizee geessee tuqamu baatellee lamaan ni nyaam kun warri linkiin hin jiru jettan ani isinii kaa'eera galatan dhabina waan taa'ama tanaa dhabani kun linkii isinii hidheera warri linkiin hin jiru jettanii isinillee asitti hidhameera gubbaarrallee jira as gubbaarrallee jira innaa kanaafi amma haadha ilmaan shan garatti baattee baasa garatti baattee amma mootu erga lafaan nuugette baasii torba geette garaa kana keessa dhukkuba akka badaa dhukkubaadha anama kaameraa iyyuu itti qabuun hin ulfaate baay'ee huqqattee jirti soo kanaafi ijoollee kophaa guddifti ilmaan shan garatti baataa turte baatii torbaa kana wajjin ciqqamaa jirti guyyaa afuran fudhattu halkan hin raftu ilmoon takkitti waan isin gootu isin warri deettanii beeytan hin beeytan warri ilmoon qabdan hin beeytan takkittiin hagam akka nama gootu rakkoo ijoollee shanii Facebookin adabuun mala. Inna Facebookan adaba kun handhuurri isii akkana ta'e isin galee kun amma handhuura isiiti ka akka dinnichaatitti as ba'e kun harmaa miti kun amma handhuura isaati. Warri lukkuu maal jedhanii wanni jedhansanii miti. Namni waan ani qalla dhufaatti fakkaatani. Amma wanni tu keessa hin jirre ka'ii ta'e kun hiddi handhuuraa sun handhuuratu hiikkatee hiddi handhuuraa sun handhuurri keessa waan hin jirreef baay'ee dhiita'ee ni jira. Hin mul'ata asirratti. Baay'ee onoo jira kun handhuura isiitu akkatti dhiita'ee I think handhuuratu hiddi handhuuratu. Hiddi handhuuraa handhuurri Innaa amma waan akkanaa kana yoo poosti godhan Facebook illee nama adaba obboleewwan kiyya kun amma handhuura isiiti akkatti kun akka hidda dinnichaatitti as ba'e so obboleewwan kiyya kanaafi Facebook illee waan akkanaa kana hin adaba beeytanii so kanaafi mucayyooni baay'ee dhukkubsataa jirti akka waan garaan kun ilmaan baay'ina irraa hiikkateeti so kanaafi abbaan rabbiin isin laaffise dirqamnu ganaa nu iyyisiisuuf deema ganaa dirqamni guruppii nu ijaarsisuuf deema ganaa dirqamni akka goobendii banamnuuf wannoo gochuuf deema nama ilma namaa eessa hagana dhiite isin galee haga kana kun handhuurri hiixa'ee as ba'e ba'e ilmoo qabite agarsiisutatti kun amma kuni handhuura haadha ijoollee shaniiti ka amma argaa jirtan kun jechuudha isin galee laala kun akkatti as ba'e kun jechuudha garaa isiiti asuun baane jedhaa jira kaa inni wallaahi nama ijaallaalee waan sabbata wayii hidhatte ta'e garaan isii hagana achi hiixata keessa jechuudha akka qubni aannan baate kanatti kan nama quba baatee gaafii qabutti achi ba'ee si sabbata wayii hidhatte waan huccuu gararatti guduunfatte ta'e wallaahi nama gizeeree falaa dhufu so amma yoo viidiyoo nutti agarsiisu kunoo kun handhuuratu dhiita'ee gaaraatu hiikkatee fakkaata baay'ina namaanitti irraa so kanaaf obboleewwan kiyya tokkoffaa irratti liinkii asirra jiru kana tuqaatiniin yuutuubii kana sabskiraayib godhaafi lammaffaa irratti viidiyoo kana sheer godhaa akka mucaan kun gargaaramu godhaani sadaffaa irratti immoo abbaan rabbiin isin laaffise isin uf beeytani nuti isin hin beeynu lakkoofsa amaan hin qabdani Facebook amaan hin qabdani bilbilaa fi waan rabbiin isin laaffise gargaara waan hakimaan geeffatu obboleewwan kiyya isin galee ani wamaa isin jechuu hin danda'u gargaara dirqamaa miti kun rabbiif jecha rabbi oromoo godhee jirallee uume rabbitu ilmaan kanallee bakka tokko itti kenne ilmaan kun ilmaan kenna hunda waan dandeettanii bira dhaabbadhaa isin jechuu barbaada yoo mootu akkanatti wufi yaada walii beekuu dadhabne guruppii ijaarree nama hundatti booyuun kenna dirqama tayaa kana isin jechuu barbaada akkasitti quba qabaadha rabbiif jecha ijoollee tana guddisaa haati ijoollee tun akkatti ifaajjee baatii sagal garatti baattee baatii torba wajjin cinqamtee amma mana yaalatiin
waan dhayxuun dhabdeetini yoo amrii rabbii itti dhufe nama gaddisiisa ijoollee kana hoo eenyu guddisaaf nama lamaanin amma iyyuu guddisuu dadhabani nama lamaan amma guddisuu dadhabani yoo haati waan hakimaan dhayxu dhabdee biraa godaante mucaan kun tokkochi eessa abbaa ofii godhame ilmoon xiqqaan akkanaa kuni ka akkanaa kuni jechuudha ilmoo takkitti gatee biraa bada namni dirra akka amaan kun hin beektan biyyoota arabaa kana keessatti abbaan ilmoo gatee haati ilmoo gatee baddi biyyoota arabaa kana keessatti mucaan kun nama yaadan horini innuu daa'ima xiqqatti rabbiin ijoollee shan kenne sanirraanuu haadha manaa irratti dhukkubaa jira geegereen ijoollee kanaa akkamii jennee nutti dhagayamuu danda'uudha qaba isinii galee kanaaf obboleewwan kiyya lakkoofsa hamaan namni hin qabne hin jiru hundi keessan hin qabdan warra hin qabneef immoo viidiyoo kana gubbarra isinii kaaya amma laayivii kana gubbarra isinii kaaya bilbilaa fi feesbuukiin isaa amaan huseen jira 30,000 ol qaba foloowarii lakkoofsaalee gargaara turtanii hin qabdan natti fakkaata yoo qabaannillee amma gubbaa kana isinii kaaya bilbilaa fi jajjabeessanii akka ittiin dhagayamne kunoo mucaan diiman araba fakkaasuun yaaddoo wajjin yaaddoo jaartiin itti dhukkubdu wajjin ilmaan afurii wajji taqacaqa wajjin manatti deebi'ee jira jechuudha. Duraan waan akka bajaajii wayillee binneefii turre jechuudha. Sanillee dalaguu dadhabee haadha jalaa dhukkubaa haadha ijoollee jalaa dhukkubaa mana deebi. Fira qabaatee as keessa namni gargaaru hin jiru. Ijoolleen Oromoota duraan xiqqoo gargaaraa turte hifatte haadhaaf abbaanuu nama hifata jira kenna. Ijoollee shan afur mana keessaatitti waamu jettiin hifata namni anamma yoo argitan laa biratti hagam seenaa akka hifadhee tiridha yoo isin dhiitu isin argitani seenaa takkitti yoo isin boottaa kan hifadhu ana beeku isin galee inni ijoollee afurii sabiyyii kan ka haati irraa dhukkubu isin galee baay'ee ulfaata baay'ee nama gaddisiisa hundi keessan ka ilmoo qabdantu jira kan qabne gana argattanii warri qabdan ilmoo maal akka taate hin beeytanii ciniinfuun maal akka taate hin beeytanii takkittiin hammam haganama mitu takkittii san shaniin baay'isaa isin galee kanaafi ijoollee tana bira dhaabbadha haara ijoollee shanii tana fayyisaa fi mucaa kana lafee ijoollummaa cabe tana hamilee eegaa fi kunoo mucaan adii isin argatan akka gurraachatee ijoollee wajjin manatti galee kophaa ufii jechuudha kan duraan gabbaree xiqqoo akka nama walloo jedhulee jedhu haguugsanuu bajaajii tana ganda keessattuu godhee aramni yaabaari jaanii birrii 10 taraa duraa takka fiigee namni illee walloo jedhu fiigee aannan tokkoof lama bitatee fiigee mana deebi'a ture amma haadha warra jalaa dhukkuba isin galee jalaa dhukkubaa waf yellam jechuudha. Akka godhun qabu mana yaalaa deema feedaliyaa deemee aannan bita haffaadaa bita dalagaan isaa manuma yaalatii fi mana isaa seedaliyaaf mana isaa jidduu ta'e suuqii dhaqee haffaadaa bitu suuqii dhaqee aannan bituu qofa ta'e jechuun namni gideema tokko illee deemetiniin buddeena kokkeetti irraa bitatee deebi'a. Gaafa ofii beela bulee aannan ijoollee fidee ol deebi'u jira akka waan buddeeni takkittiin inni birrii 5 bitatu ijoollee waa gootu isinii galee. Aannan duraan birrii 9 birrii 10 birrii 19 ta'e birrii 16 17 waan akkasii ta'e sanuu koo ijoollee guguddooti beeka ani quba qabu ka daa'immanii kana bitaniin kan duraan 200 ta'e isinii galee kanaaf jireenyi baay'ee rakkoo ta'eera jireenyi biyya hundaa qaala'ee kunillee dabaleera isinii galee kanaaf obboleewwan kiyya ijoolleen tun ijoollee teessanii guddifadhaa haati ijoollee tana haadha ijoollee teessaniiti fayyifadhaa mucaan kun obboleessa keessanii hamila isaa eegaa isin jechuun barbaada hundumaafuu namni mallaqa hin qabnellee ka erguun barbaannellee wanni isin godhuu dandeettan tokko yuutuubii kana sabskiraayib godhaafi amaanaa rabbii isinitti haa ta'u amaanaa rabbii isinitti haa ta'u amaanaa hin baatan malee nyaatanii warri na dhaggeeffataa amma onlaayinii irratti na dhaggeeffataa jirtan namni 563 kuni amaanaa rabbii isinitti haa ta'u dhaqaa sabskiraayib godhaafi tokko lammaffaa irratti mootu viidiyoo kana sheer godhaa nama baay'ee biraan gaafi baay'ina namaa keessa nama ilmoo guddisuu barbaadu bira viidiyoon kun gahuu danda'a isinii galee kunillee amaanaa rabbi isinitti haa ta'u sadaffaa irratti abbaan dandeettan bira dhaabbadha sun dirqamaa miti jechuudha fedhaan bira dhaabbata rabbii jecha sadaqatta ijoolleen tun ijoollee oromootiif kennataa sun dirqamaa miti fedhaan bira dhaabbadhu gargaariif namummaadha jechuudha isinii galee garuu yuutuubii isaa sabskiraayib gochuun viidiyoo kana sheer gootee nama baay'ee biraan gahuufin ergaa kana jechuudha amaana rabbi isinitti haa ta'u isinii galee anillee akkuma keessan ilma oromooti malee mana kiyya dakkas yaddaan fagoo gallaa yuutu cufadhe dhiisuu danda'a akka gaafa duraa dhufee viidiyoo waraabee har'aatitti deebi'anuyyuu jireenya addunyaa ka fagootii miti wal nama dhaqqabsu isinii galee fuuluma isaa kana laalee isii dhukkubu dhaga'ee maal jennaan garaan na dadhabee haguma san tokkorra lama wayya
osoo namni lamallee ergaa kiyya kana dhaga'ee doolaaruma 50 dhibballee erganii fi aannan kaartoona takka bitanii fi waan jiruuf isinitti dhufe ummata kiyya takka gaafadhee irraa qaanfadhee beekuu gaafdurallee baay'ee nu gammachiiftanii ammallee mootuu garaa dhagaa garaa fi azaabni takka hin guutamu waan gaafduraa isin gargaartan aannaniif alfaadatti finne hin dhume ammallee nu dabalaa isinin jechuutti jirra galatooma ati yaada qabdame maal jedhan ummata keenya duraan dursaan salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh bakkuma jirtanitti nageenyi kiyya kan kabaja fi jaalalaa isin haa qaqqabu isiniin jechuu barbaada kan kiristaanaas kan muslimaas ortodoksii maali osoo hin jedhin hunduma keessanuu nageenya rabbii isin gaafadhee jira kutaan maaliin osoo hin jedhin kaachirraa wafe haadha manna xiyyaa hedduu dhukkuba anis akkanan turre akkuma inni isiniin jedhe san namni hundiniyyuu akka tokkotti hin taa'u foon narraa dhumuun hedduun itti hin dhagaamne ammoo tuan haati manna xiyyaa sun dhukkubsachuurraa silaan an dhukkubsadhe filatamaa ture homaa waan ati gootu waan hin jirreef jaalattee dhukkubsattu jaalattee illee wanti hin jettu waan amma asliin isin haasa'u jiru kana wallaahi an aslii hin beeku jechuun keessa kee rabbumattu si beeka si galee taachirraa hafte simaat of beeka silaa bakka isii sana na dhukkube jechuu barbaada silaa bakka isii sana ni waa ta'e silaan irraa du'e ilmoon xiyyaan irraa an haati irraa waa ta'u irraa silaan ani warraa ta'e natti tola silaa inna gaafa biraatii waan isin gaafadhu subscribe naa godha waan biraa maallaqas na gargaara jechuu hin danda'u fayyaa isii rabbi naa kadhaate ani isirra ilmaan xiyyarraa isii waan jalaa ta'u irraa ani silaa irraa waa ta'e abbaa dhabdee wayya haadha dhabdee irra ilmoon haadha hin qabne akkamitti akka isiin guddattu nus haadhallee qabaannu haadharraa fagaanne akka itti guddanne nutu beeku osoo haadha qabnus dhabnee jirra ka ilmoo haadha hin qabnes nu madditti agarree jirra kanaaf rabbiin fayyaa isii bakkatti isiidhaaf haa deebisuu warroon isii maal dhukkuba jedhanii na gaafatanii feesbuuk irratti kana dura maxxanseen ture namni dhugaan seene waan isiin yoo ol kaatee dhaabattu yoo ati viidiyoo yoo laalteet social media kanarratti waan ati maxxansitu ka dhugaallee jiraachuu danda'a ka sobaallee jiraachuu danda'a laakiin ammootiyyuu mana keessa haati mana xiyyaanni sochooti garuu yoo nyaatte yoo bishaan dhuyite ni dhukkubaan yoo dhuyde amma asii gaggabdi yoo nyaatte asii gaggabdi handhuura malee ati tubboo malee tubboon qilleensa baasu hin hojjetu tubboon nyaattu tubboon ittiin sagaraa ittiin bahu kun muluun hin dalaguun garaan isii bataabbatamee jira akka gaafa ulfaat jirti garaan uumaa irraan deebineen garaa san bakka sanitti deebisuuf opereeshina gootee garaa san hodhanii dachaasanii achi booda ammallee opereeshina godhanii sibiilli keessa galaa jechuu tubboo handhuuratu hiikkate wayti isiniin jedhu handhuura yoon qabaatin ilmi namaa kun deemuu hin danda'u handhuurri kun immoo tubboo 12 oli qabee jira tubboo 12 kana oli qabuuf sibiila keessa galuu qaba sibiilli isii keessa galu kun asirraa qalamti asirraa jalaa qalamti jedhe doktorri ammootu isaa kana seensisee opereeshin godhuu miti harkaan qabachuu hin sodaadhaa jedhe nama hin sodaadha jedhe qabi jechuun hin ulfaatu xiqqisuu isii haa ciistu haara bakka itti galfatu jiru namni dhale wallaahi dhugaa yoo isinitti hime an abbaa mana isiiti ana arga rakkoo isii ganamaaf galgalallee ammootu anatti iyyuu hin quunnitu anatti hin quuftu ilmoo isii anatti hin quuftu yoo anatti quufte abbaadha jetteetti hin quuftu garaadhalee hin callistu hin teettu ani biraa rafuu danda'a isiin ol jette akka ol jettu sun hayyamaa miti yeroo isin achi ol jettu garaa kana kullutu akkanatti ol dhaabata haga harka kiyya kanaa garaan isii kun ol bahee kanaaf rabbiin naa kadhaa fi warroonni achirratti illee dhugaa hin seen dhugaa akka isin seetan dhugaa isinitti jira dhugaa san ammootu viidiyoo san illee ijaan agartanii viidiyoo san jaaladhee osoo hin ta'in waan dirqameef isinin mul'isee jechuu waan namni narratti honni jedhu sababa kana an afaan ittiin na gargaara isinin jedhu illee qabu haati mana xiyyaa saree hanqattee namni yoo dhale hoolaa hanqattee namni yoo dahe kabajaa qabaa kabajaa san hin arganne wallahi rabbiin haganayyuu bulchuu isiitiif haganayyuu tirsuu isiitiif alhamdulillahi jedha kunuunsa sila argachuu qabdu san hin arganne kunuunsuudha wal kunuunsuuf yookaan isiin kunuunsa argachuuf nama si barbaachisa ani irraa fuudhee isiin irraa waan tokko godhuu hin danda'u walii galanii yoo nama hedduun qaban qofa qabamuu dandeetti ilmaan sababa kanarraa kaka'e yoo an ilmaan ka qabu taate isiin xuuntoo dhiitti dhaabachuun sun miidhaa hin teettu
yoo hantuun doodi yoo hangabbaye akkuma asliin isin jedhu achi dura dalagachuu ture isinii galee dadhabnaan isin dadhabnaan ol deebi'e ammas deebi'ee jedhee irrarra uwima fiiga isin mana keessa gatee haadha na dhalte asiin qabu obboleettii na dhalte asiin qabu waliin dhaladhe hin qabu isinii galee kanaaf namni rabbi itti laaffise du'aa naa godha subscribe naa godha ijoollee tiyya Facebook kanarratti illee ol baasutti hin turre sababa isaan xixiqqoo turaniif miidiyaa kanarraa fagaadhee ture miidiyaan gaarii miti namoota gaariitu jira nama ilmoo dhabee jira waggaa meeqa dhabee jira hamileen isaa maa cabti yookaan ammoo maatti dhagama ka jedhu xiqqisuu isii ija namaatiifis gaarii miti sababa saniin ka wal qabate irraa badee ture wanti an dhaamachuu barbaadu haadha mana tiyyaa naa dirmadhaa fi rabbii jecha naa dirmadhaa fi isiniin jechuu barbaadu rabbiin naa karadhaa fi homaa wanni biraa wanni isin gootaniif anillee wanni si godhuu danda'u hin jiru rabbiin bichatu si waa godhuu danda'a eenyullee waa godhuuf hin danda'u sila haadha abbaa birallee jiraate sila abbaa haadha tiyya birallee jiraadhe ta isaanii birallee jiraanne kanuma homaa hin jirtu isinii galee garuu waan rabbi lallabe waan rabbi ganama lallabe ima argan akkamittiyyu hawwanni wanti biyya namaa kana keessa na sodaachisu yoo jiraate ganamaa fi galgala ilmaan afur qabadhee fiiguun hin danda'u balaadha jireenya biyya tanaa hin beeka siyaasa biyya tanaa hin beekna asliillee keessa jira hin sodaadha sarirraaniyyuu rabbiin fideeti haadha manaa xiyyan harkaan dhukkubsee jira isii rabbiin irraa yoo fudhate ana akkamiin ta'a akkamitti guddisaan ana rabbiin bakka san ana naa haa godhu ana silaa dhukkuba jijjiiratan taate irraa jijjiiruu hin dandeenye irraa baachuu hin dandeenye silaa irraa baatanii ulfaam dhiyoo tana ilfa baattii sagal baattee ilmoo shan gara baattee hadhallee handhuura gara dhukkuboiteedhan silaana na dhukkubee silaana na citee jedhee yaada bakka isii akkas ta'u san kanaaf ulfaadhaa isiniin jechuu barbaada ankanuma isinin dhaama galatooma isiniin jedha rabbiin nan fattanneeyyu akka isiin kunuunsan argatiniif akka isiin saree taateef akka isiin horii hankatteef beeylada akka hankatteef wallaahi haati mana xiyyaa homaan taane alhamdulillah rabbuma jira amma boodallee rabbii jira kana duras rabbii jira isumata asiin geellee isumata ilmoo shanii sanirraallee hambisee asiin gee rabbuma san naa karadhaa namni waa'ee maanaa ilmoo beeku waa'ee rakkoo beeku namummaa beeku waa'ee dhukkubbii beeku rabbii keessan ganamaa galgala salaatan keessa salaata shanan keessan nan dagatinaa isiniin jarru jechuu barbaada kan rabbi itti laaffisee leelii dhaabatu leelatul qadriin keessatti nan dagatinaa isin muluun keessanuu isiniin jedha obboleeyyan ta muslimaa ta kiristaana hunda keessaniyyuu rabbiif jechaan isin jaaladha ulfaadha barakadha isiniin jedha annaamsi kiyya kanuma doktor Galatoomi egaan obboleewwan kiyya dhageettanii ilma dhiiraa waa malee imimmaan hin qabu in ulfaat beeytanii wallaa rakkoo oromoo kana osoo ufii qabaadhe isinin gaafadhu garuu waan godhu hin qabu waan argite tokkositti ulfaata isinii galee soo kanaaf obboleewwan kiyya abbaan rabbiin laaffiseef lakkoofsa isaa hin qabdanii Facebook isaa Amaan Hussein jedha achi jalaan dhabdanii gubbaa kanatti illee isinii maxxansaa bilbilaa fi warri duraan gargaaraa turtanillee hin hifatina bilbilaa fi warri lakkoofsa isaa isin bira jiru qunnamaani karaa Facebookatiin dubbisaanii warri mootuu adiraashaa isaa dhabdan inbox yoo naa gootan lakkoofsa isaa isinii kennaa soo kanaafi tokkoffarratti amaanaa wanti asirratti dhaammadhu linkii as gubbaa kana tuqaatiniin YouTube chaanaalii isaa kaayya 10,000 irraa jalaa hatame kana achitti deebisaafi kun YouTube 2,000 qabu maammeen kenneefi jira subscribe godhaafi amaana dhaku lammaffarratti viidiyoo kana share godhaa baay'ina sheerii keessa nama mucaa kana jireenya isaa jijjiiruu danda'u bira ga'uun mala viidiyoo kana share godhaafi sadaffarratti akkuma innuu isinitti himate waan dandeessaniin bira dhaabbadhaa haadha ijoollee shanii tana waan haakimaan dhaqatuu fi waan aannaniin bitatu ergaa fi yoomootu yaadalleen isin beekuu dadhabdan kamaal goona deebinee isinitti bo'uun kenna hafan qabu isinlee viidiyoo fiduun hafan qabu akka carraa ta'ee hin beeytanii mucaan kun haadha ijoollee abbaa ijoollee shaniitii jara kana hin beeytanii haga tokko rakkoo namaa kanarratti akka asrii nama arrasa malee in soban jenne mallaqa nama nyaatan jenne akka isin na amantanillee dhugaa qaba waan isin amanuufi amma isii madaa qabdu san as fiduu dhabee yoo isin diddanii jettan kaanam
diddaniitiin jettani yoo isi viidiyoo fiduun kennan hafu kanuma abdii muktaar hiriyyaa isaa waan jedhu yoo qabaate haa dhufu hammasitti hundi keessanuyyuu liinkii kana gattuqa sheer godhaa fi maadii keessa eessa abdii daf yaada yoo qabaate yoo qainga itti booya maadii shaar nuuraddiin ndakkannis shaar 40 Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtu waan hundaayyuu asliin dubbatee jira jechuun haalli jiru hedduu nama rakkisa. Inni amma wanti irra dhufneef wanti guddaan yuutuubii jalaa haatame jalaa badee jechuudha. Kanaaf yuutuubiin amma haaree baname. Yuutuubii gaafa jalqabaa banamuus viidiyoo dalaynee jirra isinitti himnee turre ijoollee tanaaf yoo aananis ta'e yoo kabichis ta'e yuutuubii kanarratti viidiyoon ijoolleedhaaf baname haa itti dalagamu jenneetti bannee Samboda garuu yuutuubiin innis dalaguu seeraan hin dandeenye akkasumas tasoonni dalaguuf wanti jedhu yuutuubiin jalaa badee kanaaf yuutuubii amma baname kan liinkiin gubbaa kana jiru hundi keessanuu sabskiraayib gochuudhaan maatii ta'a sabskiraayib gochuudhaan yeroo hundaayyuu hordofaa maaliifuu yuutuubiin akka waan salphaatti ilaalinaa viidiyoon inni yuutuub irra gadhiisee isin laaltan suni ijoollee tanaaf aanan bituu danda'a jechuudha waan yuutuubiin sun kafaluuf irraa. Kanaafuu hundi keessanuu namoonni amma feesbuukii irratti ilaalaa jirtan nama 700 wayii namni 700 wayii kun liinkii kana gattuqaa subscribe godha warri liinkii gattuutanii subscribe isiniif ta'uu dide immoo gara yuutuubii seenaatii Aman and Sifu Family jedha search godha isinii ba'a Aman and Sifu Family tanii search yeroo gootan yuutuubiin kun isinii ba'a amma subscribe isaa dhukatee jira viidiyoon isaatis irra hin jiru kan duraanii bade san akka subscribe hin goone kana laaltaniitiin viidiyoon isaa irra hin jiru viidiyoo biraatu irra jira viidiyooleen siyaasaa kan kana dura Muhammad Silxii irratti maxxansaa ture santu jira laalaatii subscribe godhaa yeroo hundaayyuu hordofaa wanti kun waan salphaa miti isin maatii taataniitiin subscribe gochuun keessan achi booda isa hordofuun keessan akka waan ijoollee tanaaf waan takka godheeti kanaafuu hundi keessanuu subscribe gochuudhaan maatii Aman and Sifu Family akka taatan asumaan isin affeerraa namoonni YouTube qabdanis gara YouTubeetiin wanti gochuu dandeessanii viidiyoo kanas Facebook irraa buuftanii YouTube irratti maxxansuu dandeessanii achi booda immoo liinkii koomantii jala keettan erga maxxansitan namoonni maxxanfattan jechuudha liinkii isaa laalaatiin koomantii jala kaaya hundi keessanuu akka namoonni subscribe godhan Facebookii irraa liinkiin gad tuqamee subscribe nuuf ta'uu dide warri jettan gara YouTube deemaati Aman and Sifu Family jedha search godha isiniif dhufa achi booda subscribe godha galatooma anka hagaruma waan irra caalaa jiru asliin dubbatee jira fayyaa mana isa haadha warraa isaatilleen inni isiniif himee jira waan hedduu nama rakkisu naa'if wajjin akka dabalame ana beeka naa'if amma as bira qabadhee taa'ee naa'if hin argitanii akka ittiin iyyuu akka ittiin na rakkisu taa'uu dide ijoollee 4 jechuun garuu ammoo hagam isa caala rakkoo akka ta'e hundi keessanuu ilmaamu dandeessanii akkanumattuu jechuudha osoo isinitti hin dhufinuu laaltaniitu maanuu jechuudha kan tokkochi kun hangana nama rakkisu gaafa 4 ammoo ta'e maal akka nama hagam akka nama rakkisu akkasuma jireenyaanis gabbayeetu dalaguu hin danda'u namni kun maaliif ijoolleen tuni garinteetu kaa 4 tokko taatee haati hin qabattu 2 taatee yookaan namni ollaan siif hin qabu ijoollee 4 baay'ee nama rakkisa jechuudha kanaaf hundi keessanuu waan dandeettaniin support godhaanii warri ammoo gara biraatiin hin dandeenye gara YouTubeetiin hordofaa subscribe godhaati hundi keessanuu waan guddaa miti waan sa'aatii yookaan isinitti fudhatu miti sakandii takka subscribe godhuun subscribe diimaa masan gattuutan jechuudha namoonni hin beeknes jechuudha kanaafuu galatooma ani kanuma isiniif dhaama waan achi caalaa isaanuu dubbatanii asliin waan hundaa isiniif himee jira namoonni gargaaruu dandeettan ammas irra deebiidhaan haadha warraa isaa akka yaalchifatu gargaaraanii waan dandeettaniin akkuma kana dura gara garaan dubbisaa turtan kunoo Dr. Aslis barreessaa Amaniin Facebook isaa Aman Hussein jedhaa namni hin beekne barreessaa fi lakkoofsa bilbila isaatis yoo barbaadan isiniif maxxansuu dandeenya garuu keessaan Aslii gaafachuu dandeettan gara hundaanuu isin waan dandeettaniin akka gargaartan adaraa isiniin jennaa asumaan isiniif dhaamna Aslii wanni hafe yoo jiraate an kana caalaa waan dubbadhu jiru isinuu dubbattanii fixxanii jirtan galatooma Pejin kiyya kun illee rakkoo qabataa dheeraa yoo haasa'an viidiyoo balleessaa beekta viidiyoo poostiin godhu innaa wanni dubbannu hin jiru pejii kanallee ani yeroo baay'ee yoo sa'aatii dheeraa dubbadhu viidiyoo upload naan godhu laayivii upload hin godhu waan ta'eef upload godhuu dhabu malaa sila wanni haasofnu baay'eedha hundaafuu amma awwal tokkoffaan ina namni 700 as jirtan kun tokkoffaa
linkii gubbaa kana tuqaatiriin yuutuubii obboleessa keenya kanaa subscribe godhaafi yuutuubii isaa subscribe gootanii isa jajjabeessuun ilmaan isaa jabeessuudha amaanadha kun ilaa amaanadha kun homoo siraan irratti waan ta'eef lammaffaa viidiyoo keenya kana sheer godhaatiriin nama hunda biraan gayaafi kunis amaanadha sadaffaa abbaan rabbiin isinii laaffise obboleettii teen haadha ilmaan shanii kana fayyisaa fi ilmaan isitti deebisa kanuma isiniin jedha waan hafeen immootu yeroo biraa walitti deebina baay'ee isin jaalannaa baay'ee isin kabaja ummata arjaa kiyya takka isinitti qaanfadheen beeku gaafa mucaa kanallee gaafa namoota birallee isin waa gaafadhee isinirraa dhabee hin beeku walitti deebina yeroo gaarii naaf qabaadhaa baay'een isin jaaladha ciao galatooma nagaa ta'a fayyaa ta'a hundi keessanuu akkuma isin jenne sheer godhaa waliif dabarsaa galatooma baay'ee